ጉድ ምንድን ነው የምትሰማው? ዛሬ ደግሞ እውነት አዛዛኝ ነው። ዛሬ በጣም ይደብራል። እኔ እንጃ። እንግዲህ እንደሰማችሁ ነው። ሀይሜ አገር ለቅቄ ሊሄድ ነው ወይ 1 አመት ወይ 2 አመት ይወስዳል። አስተካክዬ ወደ እናንተ መልሳለሁ። ከዚህም በኋላ ዛሬ መሰነበታ ነው እናንተ ያለች ነው። ኧረ እባክሽ ሀይሜ ተው፣ ሀይሜ ተው። ምን የሆናችሁ ነው? እውነቴ ነው የምላችሁ። እንደዚህ እኮ አገር መውጣት ማለት እንደዚህ ቅር ብላችሁ በቃ ሰው ጋር ቅር እንጃ፣ በጣም ይደብራል። እውነቴ ነው የምለሽ። እንደዚህ አይደለም ሀይሜ። ካላችሁ ብሩኬ ጋር ግጭታችሁን ፈታችሁ ይቅርታ ተባብላችሁ ነው እንጂ በውስጥሽ እንደዚህ ቂም ያዘሽ እንዴት ትሄዳለሽ? ምን ነው ሀይሚዬ እንደዚህ የጨካንሽው? ምንድን ነው? ምን ሆንሽ ነው? ምን የሆንሽ ነው? እውነቴ ነው የምላችሁ። ሰው ወዳችሁ እንደዚህ ሂምባ በሂምባ የሆኑ እነሱን አይተን ልጆቻችሁን እንረሳለን፣ እነሱ አስታርቁ ባኩ ያሉ ትናንትና ብዙ ሰዎች የለቀሱ፣ ዛሬ ደግሞ መርዶ መሰማቱ ራሱ ይደብራል። ብዙ ሰዎች አሁን እኔ እነሱን አይቼ ልጄ እረሳለሁ፣ እነሱን ሲያይ ሁሉም ነገር እረሳለሁ ያሉ ብዙ ሰዎች አሉ። እውነቴ ነው የምላችሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ወሸማ ሀርከፉኔ ከምጅርተን መተቃሌ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? መተናል እንግዲህ akkuma argitanii haymeen biyya gadhiisee deemaan jira. Waggaa tokko wayii waggaa lama natti fudhata. Astakakkaladhee gara keessanitti hin deema. Har'aaf immoo massanabbachaadha siniin jettee jirti. Dhugaa rabbii nama gaddisiisa. Dhugaa moo soba kan jedhamu giraa nama gabbaadha. Namoonni baay'een silumayyuu hawwiin isaanii akka isheen biyya sanarraa burkeerraa addaan baatee deemtu halkanii guyyaa dafaa qanaa jedhu jechuudha. Amma immoo haymeen har'a immoo kana boodanan argitanii gara viidiyoos dhufuu hin danda'u. Tikkeettiin naa kutamee jira, deemaan jira jettee jirti. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haymiyyee akka kanaan miti ture. Qirtaa jettee nama walloltee nama aartee itti garaa keetti qiimii qabattee dhiifatamu waliin jettanii kaataniiti garaa kee qulqulleeffatteeti baata malee yoo deemteeyyuu biyyarraa jechuudha. Garaatti qiimii qabatanii garaatti akka kanaa waan hunda qabatanii biyyarraa bahu miti yoo ba'anis baay'ee tokko nama gaddisiisa. Namoonni baay'een yoo isaaniin arginu isaan lamaaniin nu araarsaa kan jedhan kaleessallee haftish viidiyoo tokko gadhiiseera. Haftish jalattillee akka nu araarsitanii isaaniin jedhee namoonni baay'een koomeentii baay'ee gochaa ture jechuudha. Ifaatiin illee obbolee maaliif hin araarsitu? Maaliif jara lamaan jidduu gortee akkas gootaa? Maalii jedhanii achittillee koomeentii baay'eetu jira. Egaa namoonni gariin yoo isaaniin arginu cinqitii mana madaamii irraanfanna, cinqitii biyyarraa maatii keenya yaannu, ijoollee keenya yaannu, yoo isaan argine immoo isaaniin ilaallee kolfinee irraanfanna kan jedhanidha jechuudha. Kanaafuu jara kana walitti nu araarsaa dara. Cinqitii baay'ee nu irraanfachiisu yoo isaan nu dhufanii jedhanii kaleessa waan baay'ee haasaa oolanii jechuudha. Har'a immoo haymeen waggaa lama boodattu nan argitanii waggaa lama booda malee yoo ta'e waggaa tokko wayiin waggaa lama kan isheen siniin jette jechuudha. Nama gaddisiisa. Namni sin jaallate ol sin fuudhee darajaa keessan kaf godhee ol jechuudha. Sin jaallate jennaan gizee akka kan namni sinitti boo'ee cabsitanii akkasitti dhugaa rabbii jaalalama rabbiin nama laati. Jaalalli kun rabbi gan namarraa buusuu danda'a guyyaa tokko. Dhugaa rabbi nama gaddisiisa. Dhugaa uummata akka kanaa bakka sinii qabu, uummata akka kanaa boo'u, uummata akka kanaa akkasiin tokko taatoniif aarsaa guddaa kaffalu asirra wal nyaatu yoo akka kana burukee baqaaf biyyarraa fagaattu boo nama gaddisiisa. Dhugaa biyya kee keessa teesseeyyuu yoo hin barbaanne haymee biyya kee keessa teesseeyyuu dhiisuu dandeessa. Biyyarra wanti si fageesse burukeef jettee hin qabdu. Karoora qabda yoo ta'e malee duruma. Dhugaa rabbi burukeeffattee wanti biyya si gadhiisisu hin jiru siin jedha. ለብሩኬ ብለሽ አገር ለቀቅሽ የምትሄድ ምንድን ነው ሀይሚዬ? እዚህም በቃ ካልፈለሽ በግድ አይሆንም። እዚህም ትችላለሽ። አልሆንም ብለሽ መቀመጥ አገርሽ ላይ ለማን ብለሽ ነው አገርሽን ለቀሽ የምትሄድ? ለብሩኬ ነው ወስ መጀመሪያም አላማ አለሽ ለአገር ለማውጣት? እውነቴ ነው የምላችሁ። በጣም ይደብራል። እኔ ጋር በጣም ከፍቶኛል። ዛሬ ከፍቶኛል፣ ደብሮኛል ደግሞ ወላሂ
ብዙ ሰው እኮ እነሱን አይተን ነው ሁሉም ነገር የምንረሳ። እነሱን አይተን ነው ጭንቀት ሁሉም ረስና በቃ እነሱን አይተን ሁሉም ነገር እንረሳለን ያሉ ብዙ ሰዎች የለቀሱ ነው ትናንትና ራሱ ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ ወይን 1 ዓመት ወይን 2 ዓመት ስትል በጣም ይደብራል። ሸም ነው፣ እውነቴ ነው የምላችሁ ሸም ነው። kana jidduutti tikeettiin ashokkaatti citee gara Ameerikaatti nama deemsisu akkamiin argame? Amma ammatti akkamiinidha? Tikeettiin jireenya biyya ormaa keessatti namaa citu ammaaf ammatti tikeettiin duruma alaamaa qabdi yoo ta'e malee haimee ammatti iddoo fe'iyyoo jiraattu bakka eessaayyuu ammatti tikeettiin dhufu kutamee deemamuu hin jiru jechuudha biyya Ameerikaa. Daawwannaa biyya biraa yoo ta'e malee dhugaa rabbii baay'ee tokko gaddadha. Burkeef gadda cimaadha. Warra isaan jaallatee warra isaan hordofuufis gadda cimaatu jira. Dhugaa rabbii kaleessayyuu uummanni akka kanaan bu'aa har'a immoo gizee kana dhaga'u maalaa dubbatu dhugaa rabbii abdii namni koo bakka isaan malee namni hin jiru koo tuubii kanarra dhugaa rabbii gara jaalalaatiin isaanii tokkoffaan sadarkaan tokkoffaan han darajaa isaanii kaf godhee isaaniin yoo isaan dhufanis yoo maal ta'es yoo gadhiisanis bakka aara galfiin uummanni ittiin gammadee ittiin kolfee ittiin waan hundaayyuu jara kana lamaanii jechuudha. Jarri kun lamaan har'a addaan ba'uurra immoo biyya gadhiisee deemaa jira jechuun haimee hin ulfaata dhugaa rabbii. Biyya gadhiisee deemtu irratti immoo gara tuubitti dhufuuf wayin waggaa tokko na fudhata wayin immoo waggaa 2 na fudhata as takkaakkaladhee as deemuu fi kan isheen jette jechuudha. Akkuma geessanii nama gaddisiisaa dhugaa rabbiin ulfaataa jechuudha. Viidiyoo kana biyyuma keessa teessee otoon gadhiisiin yoo ta'e otoon deemin yoo ta'e bareedaadha. Haimiyyee dhugaa rabbii nama gaddisiisa. Yoo kana hojjettatee dhugaatti isa kami lapheen dhiifatama waliif jiru ilmi namaa wal ajjeeseyyuu namni nama ajjeeseyyuu guma walirraa kaffalee dhiifatama walii godha dhugaa rabbii. Ani yeroo baay'een dubbadha. Namni immoo afaanii walitti bu'ee qirri walitti jedhee akka kana dhiifataman godhuufi jedhee biyya nama gadhiisisullee nama geessu jechuudha dhugaa rabbii. Yoo maal ta'e burkee jiniin waggaa 2 guutuu aarsaa kaffaltee as geesseeti. Dhiifatama gootee karaa nagaatiin karaa gammachuutiin walirraa deemuu dandeessu. Akka kanaan wal loltanii qirri walitti jettanii garaa keessan kullii qabattanii wal biraa deemurra karuma nagaatu wal biraa deemtan bareeda ture dhugaa rabbii. Nagaa walii gootanii waliif dhiifatama guddaa gootanii addaan ba'uu dandeessu. Akka kana kullii garaatti baattanii addaan ba'uu miti ture sila hin ulfaata. Maalumaaf iyyuu akkuma argitan egaa baay'ee tokko na'ee jira. Viidiyoo xiqqishoo tokko isinii waraabeera nagaan tura.